Madrasaa qaalii kulliyaa islaamaa nusitti dhataarra nuuf taatee imaamaa markazuu rayyaanii kolleejjii dhaloota barnoota qareetiin oomishuu hayyoota gammachuu waliitiif hundinuu wal geenne seenaa keessan boonsaa siinirraa dhageenne namkalee alii fi maalummaa siin beenne har'a aliif laamii kattamee dhageenne kan diinii barsiistu ustaaza koo qaalii markazuu rayyaanii kottumee ilaali ustaaza Bubeydaa akka inni barsiisu ahkaamaaf tajwiidaan dhaloota qabsiisu baganuuf gammaaddee eebbifamoon teenya dhaloota boruutiif nuuf taatee fakkeenya kattamtee quraanaa alhamdulillaahi urjiin tala teenya Zamzam Abdallaahi kaleessaa yoo laaltu yoo maskeetta seete kunoo har'a geette dabbamee qaceete fuulduratti adeemi ammas nuuf jabaadhu tabbaaf gaaras deehi mul'adhu fagaadhu baganuuf gammaaddee eebbifamoon teenya dhaloota boruutiif nuuf taatee fakkeenya kattamtee quraanaa alhamdulillaahi urjiin talli teenya Zamzam Abdallaahi madrasaa toqaalii kulliyaa islaamaa nusitti dhataarra nuuf taatee imaamaa markazuu rayyaanii kolleejjii dhaloota barnootaan qareetiin oomishuu hayyoota. Yaa Rabbii jabaa jabeenya qabu kayyoomuu jabeenyi isaan laaffanne. Dureessa hundaafuu qooda kennu kan homaa irraan dhabne gaafanne. Rahmata kan keetii nu nassarii diin kee nu barsiisii si kadhanne. Warshaa quraanaaf dhaabbate galee itti fufaaraa hujii eegalee. Halkanii guyyaa haaraan galfatu takkoon dhaabbatu hojiidhaan malee. Abbaa warshichaa kan tooftaa baree sammuu dhalootaa barnootaan qaree. Yaa saara kunoo taree matareen taarii kaleessaa bu'aa agaree. Siif hima maqaan baruu feenaanii ustaaza Bubeydaa jedhamanii. Kunoo barattoonni isaanii qaaliin quraana rabbiidhaa kattamanii. Haati markazaa Zamzam Abdallaa hundinuu jedhaa fi maashaa Allah. Odo markazaa Zamzam Abdallaa hundinuu jedhaa fi maashaa Allah. Baga gammaddee dandeettee as geette rakkoo hundaa. Obsaan qaraatee kattamtee kalaama rabbii guddaa. Yoo laaltan rakkoo ijoollee arabaa wallaahi dhugaan namaa jabaa. Quraana rabbii daakaraanii halkanii guyyaa hojiin dadhabaa. Baadhatan rakkoodhaa fi dararaa keessan kun dhugaan nama mararaa. Kanumaa waliin jajjabaatanii ustaaza faanaa. Nu boossan kunoo kalaamaa rabbii buusan quraanaa. Haadha markazaa Zamzam Abdallaa hundinuu jedhaa fi maashaa Allah. Haadha markazaa Zamzam Abdallaa hundinuu jedhaa fi maashaa Allah. Asumaan xinnoo waa siddaa maddaa baay'een dheeressuu ni gabaabbaddaa. Qur'aanni amaanaa nu kenname namni hundinuu sirrittu baddaa. Rabbii namaanaa yeroo duraatiif samii fidachiif gaararra fide. Lakkin dandeenyu jedhanii jarri tokkollee nuufirra fuudhuu dide. Jarri dinnaanii namatti fide Rabbiin amaanaa. Innahu kaana zaluuman jahuulaan sunnuma baana. Innahu kaana zaluuman jahuulaan sunnu baana. بعد الدين غريبا وسيعيده غريبا، هكذا قال الرسول، سترونه قريبا. بدأ الدين غريبا وسيعيده غريبا، هكذا قال الرسول، سترونه قريبا، سترونه قريبا.